Aboo kosee kottu albee isbaatiin kottu kottu si. Walitti aanaa ta'a. Galgala yoo ta'e 3:00 guutuu kottaa hin jiru. Muceen midhaan Baalamaan buna isii dalaga irraa yaame akkasitti dhuftanii haasa'uu dandeessan. Gaafachuu. Antu sammuu isaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu uummata keenya kan addunyaa kana mara irra jiraattu, dhagaaf kabajaan jaala keenya bakkuma isin jirtanitti isin haa ga'u. Arraan tana inni hojii argamta yoonaan jettanii, kun ogaa naddeebee jira Abraan arraas sababuma jaarsaatti. Maaliif yoo jettanii, kalee baallama jechuun kalee walii qabne akkas gaa uummata keenya haajaa adda addaa qaba. Anis dhufeellee manaas dhabinaan jee arraas bakkumaan jiru deddeebi'e. Qaanfadhee gaa kun anoo biratti agartanii, saniifuu arraan tana keetiin micciir bira dhaqaa akkas micciirree dheengadda dawwalee fi eegas boodarra fi takka isaa jokkumaan natti tolchee nattiin maree gallakkisanaa sagantaa biraarra jiru. Boodarra maal micciir ol beetu waan akka takka liffa haasoo eegalee isa biratti hin deema. Amma dhuma qophii keenyaatti nu faana turaachuun afeerraa koota waan ta'eef. Maaliif yoo jettan, uummata keenya dhugumaan dhugatti turinaa tana agareetiin jira hin haadu nillee bira dhaqee ammas mucaan kana gaafa duraa mana micciirrii fuunee turinaan achitti agartamu agarree kan jiru na dhaga'amanis micciirri hojii daleedduu waan taateef gaafsanii amma gaa micciirri keessaa dhaabbattee jirti. Agartamu hin agarree dhiiroo inni kuni micciirri qabee dhugaadhaa micciirri qabeeti isaa fi mucaa abdii mana keessa yeroo nuti mana micciirrii fuune amma dura. Kalaxa hedduullee dalagee jira amma dura jechuun dhibeetanii karaan taanetti jechan taane fudhadhe jechuun akkamitti wattan guddaa takka sababa gartee jechan taane na fakkeessanii walittiin fudhe dhuguma rabbiitti jechuun waliif amanuu waan jiraati naaf amanuun jechuu kaa dhugaa keessa kiyya isinitti himuun rakkoo hin qabu uummata keenya namni wal beenya waliif beenyaasi. Haa ta'u gaa har'a mucaan kun rakkatee waan na dhufeef aggulama 3 karaa kiyya deddeebi'u jira nin qaanfadhaniis har'a isaa wajjin kee mana miccir dhaqa waan miccir nun jiru waan turinaan nun jettus waliin laalla jechuudha. Maaliif yoo jettanii, turinaan biyyatti heerumtee haadha manaa godhatee jira. Yoo Ibraan haadha manaa godhatee jira naan jette, so ni namanaaf jechuu micciris. Egaa uummata keenya akkuma beektan manaa baanee jirra. Anaa fi saahibni kiyyaa sunu na dhufee jira ammaan tana gabboo fi taakkanaatiif isin jaa uummata keenya karaa micciriyaa jirra. Du'aa nu godhaa isin jechuu fedheeti. Maal ta'an uummata keenya akka du'aa nu godhan. Akka du'aa nu godhan bichaadhaan ittiin fedhan biraa du'aa nu godhaan isin gajjin hanga. Kunoo egaa uummata keenya akkuma beektan mana isaa irratti dhiyaannee jirra ganda kana keessa. Taakkanaati warri gartee booda waan mammalee nuun jettanis dhiisaa badii badii maaliif yoo jettanii, har'a jaaladhee deemutti hin jiru. Naaf micciir kun turtee wal dhabdii qabna. San gubbaas ta'ii ammas waan nuun jiru yeroo dhaynu akkam akka nuun jiru maal akka taanu annaaf hin galle yaanni isaa beektaa. Dheengadda waan malee dubbatee jira. Amma dura walitti fayyinee durri waan akkanaa dhiisnaan jee dhiyoo tana dheengaddatti kalee dawwalaan jechuudha. Silaa baalamni keenya kaleedha. Kalee gaa sababa firootii fi sababa kanarraan oole. Akkasii firoon lafa qabaa oole kalee. Saniif naan mijaa'ini. Gandaa miccirdheenee jirra akkuma beektan du'aa nu godha uummata keenya. Taakkanaati mee mucaa kana rabbi si haa milkeessu haa jaartii tee jaanii anaa miti mucuma kanaaf du'aa godha uummata keenya. Maaliif yoo jettanii, jaartii yaajjeechi hin qabu jira yeroo baay'ee na bira deemuu jira. Kanumaaf kan hin deemu jiru mana micciir amma anaatu dhaqa. Dura naatu ol seenee ilaala inni alatti haafu. Taakkanaati akkanatti haftee naa ol seenee ilaalee waan inni hin jiru laala jechuudha dura. Akene. Rabbii kiyya. Abbaan kun telefoonaan afaan biraa haasawa. Yoo gartee arraan tana mucaa kanarraas narraas deebi'ee egaa dubbii duraatii fi ammaan tana walirra fudhatee durriin kun ammaas diina kiyyaa jee sirritti an ammoo rabbiin naa gara jechuu akkuma namaa kana namuma gargaaruu malee iddoo akkasitti miidhaa namaa fedhu waan ta'eef rabbi haa na gargaaru. Mana michir ol seenuuf hin deemu uummata keenya. Inillee mana jira dawwalee fi mana jira. Haja akkanaatiin jenneen si biraan dhufaan waan jeen malee waan biraa takka itti dubbanne yaa uummata keenya du'aa sirriitti hojii irraa godhaa. Ammaas jechuun oliin seenuu deema baay'ee dadhabe. Micir! الساعة 5 أروح الساعة. Rabbi keessa. Hello? Michiir? Abbaa biyyaa akkam? Bani haa. Bani. Eenyu? Keessummaa. Akkam nayyaa? Haan turri. Akkam? Akkam? Jirta? Jirta. Dheengadda si dawwalee kalee si dawwalee akuutti qonna jechuudha. Ciisutti hin jira, rafutti hin jira, maal ta'e? Akkasi nayii qabdite. Mirqaana. Mirqaana. Ol seennu manamaa ni gubbaata. Ol seenna kaa mana. Maal dhalaan rafu jira. Eenyumaa? Keessummaa. Keessumaa keessatti. Ijoollee dalagaa irraa irraa dhowwaata. Anfaadha. Keessummaa keessummaa qabadeen dhufaniisi. Keessummaa nafaaneedha. Haala kana jedhanii. Keessummaa dha. Sa'aatuma kanaan nu tolcha. Sa'aatuma kanaan nu tolcha ni teessan. Akkas jimaata kan qabnu taa'uu fi miti. Si hojii waan takka takka dubbanneetiin deemu jeeti. Rakkoon qabu. Ayyee nu tolchiidha. Bar waan kanneen dubbatanii beektaa? Mataa maqaan si hunda. Maal kottaa bas inni biraan jiru. Suma wajjin waan dalagaa dubbadhe jedhan dhufe. Asiin kun. Kaameramaan keeti kun maal na jala Mucaan saahiba kiyya kuni. Maal nama rare? Akkuma hojii gisee seenes mana jechuun suma salaamneetuma suma dubbisuudhaaf. Seenee beektaa waan biraatiin miti. As. Keessummaan biraan eerti. Abiyyi kiyya mana kiyya iddoo mattee gadi dhiisin. Maal? Hin barbaanne. Maaliif? Amma bara wanni aanoo fardii beektan jira. Kiriinaa mucaa tokko nafa gaafa mana keetii mucaa abdii galgala mana abdiitii mucaa abdii fuune sanii achi tokko miila kee gaafa san achi keessatti ni jira jechuudha. Saniifi turiinaa takkaa si hojii tatee eetii beektaa amilleen dhufee mana sii guyyaa takka. Takkaa maqaa jaarti obboleetti jaarti xiyyaati. Obboleeyyan Turiinaa takkaa hin jaanii maqaa obboleetti jaarti xiyyaati. obboleeyyan mucaa santutu turiinaan sanii taatii biratti argamte sanii guyyaa takka keessaan dubbisanatti illee dhufee fiidee sanillee maree gad lakkisee jechuu ragaa dhugaaf. Hin ta'in kaa. Haa deemu bara. Mataa kanaas dubbadde mataa si dhukkubiniiti. Kootti mee. Naaf micciir kunillee wal lola qabnaa dhiiroo dubbii tanaa yoo itti dhaqe namni kaa jechuuf hin bareechuu shakkaa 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 dhufu jira. Rakkoon qabu mucaan eessa jira ree? Mucaan keessummaadha ala kanatti dhiisee dhufe. Bas kun Ibrahim. Turinaa mucaan jaarti biyyaa biyyattiin fuudhee akkana durri isin. Deemaan dhufi viidiyoo irratti isin laalee deemaan dhufi. Mucaan ni jira dawwalillee ala kana jira. Olma seena jechuun sodaateeti akka gaafa sanii yeroo godhan beeku jennee alamatti hafe jennee Ibroo kana qofaan kaameraa qabee irra deemu jennee ol seenne waa'uma kanaas dubbachuuf malee waan biraatiin miti ammaas mucaan shakkii hedduu qaba beektaa yoon haala kanaan deemee itti dhaqe ammaas akka gaafa sanitti durii na hidhuu loltanii ansumaa jechuuf firaa shakkee hin jira naan jee guyyaa takka dheengadda jechuun deddeemaa guyyaa 2 dura mana kiyya nama gaggaafatee akkas na dhufe nin qaanfadhe anis kalee baallama hojii qabna itti dhaquu hin dandeenye waa'ee jechuun waa hedduutu na wal ga'e akkas firaa ture itti dhaquu hin dandeenye jechuu kiyya inni isa dawwalee alaa isin kaafne mucaalleen nama dhagaati wal dubbanne yeroo meeqa Isaa mallaqa akkami? Michoon bakka dalagaa jirti gaa. Nu waamuu dandeessaa amma? Turinaa iyyaa ammumaa biyyaa afaanaa walii galla haa bitu mucaa bahe. Isin bakka dalagaa jirta amma sa'a kanan dalagaa irraa hamatu. Guyyaa kamitti? Ogguma dawwamaan dawwalin fuuldura dhufu jirra bichee jettee ulaa dhawme. Ani irraan kana manumatti si kabajee. Manatu waan quba quba qabu. Dawwalee telefoonaa kun dawwalee hin kaafne meelaa keessa ilaale. Waa wal quba qabu wal qaba raawwattiin jira ammoo waan ka'eera. Siif dawwaleetiin ture obbo 2 3 sii dawwalee hin kaaftu irra jiraa jeetumaanis. Ammaan kee daqiiqaa 20 dura. Ciiseetumaan telefoona laaqu jira bara. Takkaa hojii jiraa jeetii kaneen firaawuse. Amma akkami isi dawwaltee jechuun sagalee wal dhabuu hin dandeenye. Maal goota nama wal gartanii baalamaan qottaara. Baallama yoom sitti kenne baallamni mul'isa. Guyyaa isin dhufte takkaa booda. Boru qottu boru qottu. Dhufti isin. Borummaa sa'a boru sa'a torbachi dabarraan hin jirtu hin dhufina. Sa'a 7 bira dabarraan hin dhufina baallamaan qaba. Yeroo nu jechuun yeroo dhaqqabnetti nutis bakka hojiitii gizee aks baanetti. Bakka hojii teessanii hojiin hin beeku waan. Sa'aa torbachi dabarraan hin dhufina. Maaliif? Baalamaan qaba. Namni hojii qaba akkuma isin hojii qabdan sanitti. Takka harkisii siin godhii takka halkan faa keessa nu godhii takka Haala halkanii sa'a 3 booda kottaa. Sa'a 3 booda sa'a 1 dura dhufnaa. Sa'a takkattiin gara bakka Goha dalagaa. keessatti hin dhokatin. Goha. Sa'a takkattiin gara bakka dalagaa irraanis. Sa'a takka galtaa? Gabaabdumatti ati dawwalteetuma boru sa'a 7tti yoo dandeessan. Mucaan qoy. Sagalittiin deemaa. Mucaan wal dubbattanii oliin na dhufa. Mucaan dhufeera kana irra oliin na. Koseen kottu qalbii isbaatiin kottu kottu si. Walitti aanaa ta'a. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ya. Taa'e. Qorsi dhiyaata taa'isatti. Ati kamsi ta'uu feetaa jeen qamar. Wayne araba. Ijjir. Mucaanis kana kun inni beektaa isaa. Mucaan kanatu beeyyee miidiyaa gubbatti viidiyoo haaseessanii. Mana dubbadhu waa'ee jechuudha. Amaal barsa waan si jeesana. Kunoonni ni dhaga'an baalamaan kottaa bilbilaadha. Waan jeeran ni dhageenya. Akkam jettee? Akkaan jeen bakka dalagaa jirti. Bilbilaan kottaadhaa boru sa'a 7tti sa'a 7 dhufuu baannaan hin dhufinaa hin jee yoo galgala ta'e galgala nu godhii jee galgala yoo ta'e sa'a 3 booda kottaa hin jee. Muceen mucaa kun akka manguddummaatti jechuun akka manguddoo na tara kana deddeebi'ee as keessaan beeku. Dhuftee biraa dhuftee taatu baalamaan hin dhuftu. Dawwala siin kaaftuu siin jedhee jenne. Duuba bakka immoo fakkeenyaaf michoon bakka dalagaa jirti. Haya amma Silaa yoo na gaafatte bakka dalagaa jirti sumaaniin jaawaa. Amma dhage amma achi obla soofuu jechuun amma dubbii guddisuu miti sa'aa dhaqqabnetti si dhufna jedhe sa'aa jechuun mijaatti jechuudhaan kunis Haa isin nama bilbila. isin siin bilbila. Rakaa michoon bakka dalagaa jirti ni yaamaa mee. Dawwaltaniiti yaamee bitee dhuftan ka. Mee amma maal rakkattan fakkeenyaaf dhuftan harmee maal rakkattan. Akka furmaata fitutti deema namni dawwalanii baalamaan yogguun isii dalaga irraa yaame akkasitti dhuftanii haasa'uu dandeessan. Gaafachuu. Antu sammuu kan isaan jirtu waan ta'eef nageetti nuti ni yaana. Inshallah si dawwalee. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Amma turinaan bakka dalagaa jirti. Kenuu bagalaa jirti hin baas. Yogguu isin dhuftee ol gaafattan. Khay khay si ani miccirin shakkiin khay bi. Laa shakkaa koo osoo hin ta'in bar. Isii kanuma hin agarrin deema amma. Dhiisa rakkoon qabu. Bakka dalagaa jirti. Shamara wayii isii qofa dalagaa jirti. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya har'aan tana turtii micciiree jigoone boru koottaan nuun jee mucaalleen kun nu bira yeraan agartanii guyyaa boruu deebituun nuun jee inshaallaa boru sa'a 7 dura koottaan nuun jee sa'a 7 dura nuun mijaa jennaani naa dawwalaa nuun jee beektaa guyyaa biraa deebi'uu yaanaa uummata keenya micciir bira dhayna kunoo. Guyyaan biraa maal dheerate boruma deebina guyyaa biraa maal boruu Boruu jeemi boruu deebinaa boruu sa'a 7 dura koottaa nuun boruu sa'a 7 dura koottaa nuun jee kunoo micciirra ijoolqunnamee jirra akka shakkiin taane.